Kanaan booddee Yeroo qabu. Yeroo Mana Waaqayyootti hin deebi'a. Mana Waaqayyootti hin deebi'a. Hojii godhu jedha. Hojii godhu jedha. Busy maal jedha? Inni busy ነኝ jedhe. Busy ነኝ። Aadaan sun barbaadu jedhee. Busy ነኝ። Mee namni namoota kana mucaa beektaa? Beektaa? Yaadama. Soobdeet badee walaalaatti. Yaadama. Waan waan Okay, reefa mantaa? Okay, yaa. Laphee isaanii dukkanitu jira. Sirriitti ibsu wantichi. Yoo amane kanaaf rakkinti malee waan hamaa miti akka. Waldaatti immoo erga dhaqee erga dhufee badaan miti, amma kanaan booddee yeroo jabaata. Galateeffadhaa Waaqayyoon. Caalchisaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Mee namoonni gurbaa kana beektan harka ol fuudhaan argisiisaa. Challenge keessa jirta baay'ee. Waan lama keessa jirta. Biyya kana turuu si barbaaddaa, deemuu si barbaadda. Sirrii miti? Turuu si barbaaddaa, deemuu si barbaadda. Dhugaa. Persentii caalu turuu as turuu barbaadaa jirta. Dhugaa. Garuu immoo deemuu si barbaadaa jirta. Alanganaa nama wajjin haasoftu qabda. Qabdu? Finfinneedha alangamaadhaati, alanganaadha Finfinneedhaati, abbaan itti haasoftu kun kottu as siin jedha. Sirrii miti? Dhugaa. As kottu siin jedha. Keessoon kee persentii baay'een immoo as jiraadhu siin jedha. Dhugaa. Waaqayyo akkasiin jedha, asumattan si eebbisa jedha. Xalaatiin jiru xanaan akka ol fudhamee ni jiru. Sila yeroo kana mana dhaabuu turte ati. Sirrii. Sirrii miti? Challenge sirratti ka'ee ture yeroo darbe. Ka'ee ture. Sirratti ka'ee ture. Amma iyyuu immoo maatiin kee challenge keessa jiru. Hin jiru. Isuma ammaa kana iyyuu. Challenge haala qilleensaan haa darbu, namni dhukkubsachaa jirus maatii kee gidduu jira. Hin jiru. Eewu abbaa keeti. Amma gaa Waaqayyo akkasiin jedhe, siifi falan sii kenna. Abbaa kee immoo hidhaa isaanii morma isaanii irraa kuteera. Ameen. Hidhaa gatiittii isaanii irraa kuteera. Namni kun amma nama sana maallaqa guddaa nama harkaa, maallaqa guddaa nama lakkaa'ee beekuudhaati. Maallaqa guddaa lakkaa'een beeka, garuu kan taaksii birii 10. Eeyyee. Nama keessatti. Maallaqa guddaa nama lakkaa'ee beekuudha baay'ee. Amma garuu birrii 10 taaksii ittiin deemu nama taaksii dhabee lukaan deemudha. Birrii 10 taaksii waan kaffaltu dhabee. Dhugaa. Wanta inni buukii isaa qabu hundumtuu daree hundumtuu jiru. Namni 250 buukii lakkaa hundumtuu jiru. Dhugaa. 250. Hin jiru hundumtuu isaa kiisii isaa. Hafuurri Waaqayyo garuu akkanaan jedhe, yeroo gabaabduu gidduutti lafa fagoo dachaasee dhiyeessaaf. Bara baraan naman taatu ilmi abaluu ammatti hin jedhame kana akka qilxuu bitaan mirgatti dagaagsee mormitoota isaatiin comataa harkaa nyaaturaa jedha Waaqayyo. Harki seenaa kee jijjiiru gara maarraa siinuu si haa argatu. Si haa argatu. Maaltu hin danda'amne inni dubbannaan? Maaltu hin furamne inni dubbannaan? Maaltu hin hiikamne inni dubbannaan? Kattaan hin dhagaa, cufaan hin dhagaa, dukkanni hin dhagaa. Haleluuyaa! Sagalee guddaan haleluuyaadha. Raafama guddaa keessa jirta. Waaqayyo abbaan kee du'eedha. Harka qaba, abbaan kee du'eedhaani. Dabala, abbaan kee du'eedhaani. Ani gaddan na godhi mee. Ani gaddan dhaqu. Dabala, ani gaddan na godhi. Ani gaddan dhaqu. Waaqayyo na fureera. Waaqayyo na fureera. Dabala, Waaqayyo na fureera. Waaqayyo na fureera. Waaqayyo hidhaa koo hiikeera. Waaqayyo hidhaa koo hiikeera. Lafa rakkinichi jiru sitti maa kottu. Raafuu maakii. Eessa hiikee ture? Walisoo. Amantiin Ortodoksii. Yaa. Maatiin kee kun hidhaa hafuura hamaatiin kan fayyadamanii jiran. Sigileedha, hidhaa hafuura hamaati. Namni hidhaa hafuura hamaa kanaan jireenya isaanii kanatti deddeebi'ee xamaxamee hidhee kaa'aa jiru immoo normally naannoo masan nama si jedhe irraa hiikameera. Baga gammadde. Seeyyara siifadhaa fi isaaf.